Jira jirtu kabajamtoota daawwattoota gammadaa shoo torban kana nageenyi badhaadhaa jajjaboo akkam jirtu nageenyi keessan badhaadhaa isiniin jenna gammadaa shoo kan torban kana eegalee jira marree torbaniin keessummoota adda addaa qabannee gara keessanitti dhiyaachaa jirra isinis nu daawwachuudhaan yaada baay'ee babbareedaa nu kennaa jirtu hunduma keessan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna torban kanas ammoo nama baay'een keessan abbaasaa waggoota hedduudhaaf beektan waan hedduu irraa barattanii fi aartii Oromoo keessatti immoo gahee olaanaa taphate abbaalata kootu nyaata Admaasu Birhaanuu ilmi isaanii biyya Ameerikaa irraa dhufee Azira amantii Admaasu Birhaanuu Magarsaa nu gidduutti argamuudhaan waa'ee abbaa isaatii fi waa'ee isaaf akkasumas waa'ee aartii Oromoo waliin haasa'uudhaaf stuudiyootti affeerrannee jirra amanti Admaasu Birhaanuu amanti Magarsaa nu gidduutti argameera baga nagaan dhufte amanti akkam jirta naguma jirta nagaadha baga nagaan dhufte jirta naguma gaarii Loori welcome jenne amanti Magarsaa baga nagaan dhufte Bagana gane. Yes. Cheers. Akas. Kami qilleensatti bartee Oromiyaa xiqqoo Minnesotaatti dhufte amma Oromiyaa bal'oo dhufteetta. Qilleensa achi moo sasiitu sitti tole. Achi qorra baqattee dhufte moo? Yaa achi amma baay'ee qabbana jira. Qabbana Minnesotaa kaabesteeta hundatu beekaa jira. Hundu mirkanaadha. Yaa kan Minnesota inni beekaa so amma baay'ee qabbana waan jira garuu asitti immoo akkuma argitu aduu bareedaa jira xiqqoo mooyino irraa baqachaa irraa ja'a tokko fillee taatu dhugaadha itti gammadee deebita jennee abdii qabna waggaa meeqa booddee dhufte amma waggaa kudhan guutuu kudhan guuttee dhufte viizaan kiyyaa February 20 jedha kariin seenis February 20 Dhufaan kee alanaa akkamii waggaa kudhan guutuu biyyarraa fagaattee turte wanni waggaa kudhan booda biyyatti si deebise maali laata? Wanta na deebise kaa akkuma beektu abbaalata acting academy ka jalqabaa kan ganna tokko barsiisan eebbisiisu so sanarratti argamuudhaaf hin dhufe so sagantaas Jiraa hirmaadhes bareedaa ture. Yaa dabalataan immoo sagantaa eebba fiilmii Abbaa Malkaatis walumaan ture. Haasaa gooteetta. Eebba fiilmii sanarratti namni simannaa guddaadha baay'ee simannaa ho'aadha kan si taasise. Miira akkamitti dhagahame? Baay'een gammadee kun yeroo jalqabaati waan akkasii. Miidiyaa irrattis namni si beekaa abbaa lataatiin na beekaa. Haa ta'u immoo qaamaan immoo akkasitti simanna akkasii yeroo si godhan baay'ee namatti tola dhugaa. Namni baay'een ofitti boone. Miirri nuti ilaalaa turre waanuma abbaan lataa lubbuudhaan jiraatee ka'ee galma keessatti argame wayii tokko miira akkasiiti nama baay'eetti kan dhagahame. Baay'ee miira nama gammachiisu. Egaa galma sana keessatti haasaas taasisee jirta. Haasaa taasiste keessatti immoo galma kana yogguu dhufu ijoollummaa koo fi abbaa koo na yaadachiisa galmi kun jettee fiilmiin sun galma tiyaatirii biyyoolessaatti eebbifame. Miira akkamiitii ijoollummaan kee abbaa kee wajjin yeroo sana galma sana keessatti maal fa'aa dabarsaa turtan maal yaadatta? Yeroo sana beektaa yeroo dilbataa fi saaradee fi sandee ganda keessa baay'een oolu yeroo hunda isa wajjiniin oola manuma tiyaatira deema siinimaas yeroo sana agarsiisuma ture sana fa'aa achitti ilaalaa ture diraamaa afaan Amaaraatiin hojjetamu tiyaatirii jechuudha. So isa wajjiniin deemaa ture yeroo tokkos mana mazzagaajaadha innis ka hojjetu. Stage rafaa ka'ee na bira ka'ee fa'aa drama hojjetu fa'aa ture tiyaatirii hojjetu fa'aa ture. Achuma si wajjin deeme. Tiyaatirii kaaraakterii isaa stage irraa ba'eetuma achi kaa'anna na bira ka'eetuma deemeetuma hojjeta jechuudha. Kanaaf yeroo galma sana keessa jirtu akka waan ijoollummaa keetiin isa waliin achi dhattee sanatti miira akkasitti dhagahame jechuudha. Baay'ee. Jaalalli uummataa itti siif agarsiise sun kan abbaa kooti jettee yaaddee miira akkamiis immoo
akkuma beektu ka baalataan aartii Oromoo keessatti waan inni hojjete isa mata Oromoo keessatti onni uummata keessa jira waan aartii yeroo ta'u yeroo kaa'amu so sanatu ka ilmi isaa yeroo dhufu waan yeroo dhufufa baay'ummanis kabajaa isaaf qabu agarsiisee malee ani wannoo miti ana miti ko hojjete isatu hojjete hojiin hojjete sana inni hojjete sanaani kabajaa isaaf qaban sana agarsiisanii so sun baay'ee ani akkuma jette ijoollummaa keettis Finfinneetti galma tiyaatirii baay'ee keessatti deemtee guddatte ati mucaa Finfinneetti asumatti dhalatte natti fakkaata dhugaa yaa asuma Gorgis kan immoo Birbirsa Goro achitti dhalatee guddatte achitti dhalattee guddatte abbaan lataas immoo hojii kan jalqabe achuma Birbirsa Goro achumatti galee so naannuma sanatti jechuudha kan haadha kee wajjinis wal arganii wal fuudhanii yaa naannuma sana gara Gadaam Safar jedhamu Gorgis Dubaate achi ture manni keenya achitti dhalannee guddannee hundi afran keenya hoo maazarii armee wajjinis wal barumsaanis achuma naannuma sanatti yaa achuma jiraatu ture abbaan lataas yaa naannoo sana hin jaalata baay'ee hanga gullallee hin jaalata achirraa ba'uun barbaadu yaa yeroo nduma maaliif mana akkas jedhaan ani ganda kana irra fagaadhe jiraachin hiriyootas maalis kan qabachuuf jechuudha yaa hiriyootanis bakka yeroo dhufu achuma qubate sanaafu naannoo kana dhiisee deemu baay'ee sitti ulfaata akkuma ganda isaa sirriitti ilaala ture jechuudha ittuma guddate gaaffummaa isaatiin dhufe Finfinnee ati waggaa 10 booddee deebitee dhufte Finfinneen waggaa 10 miti waggootuma lamaan sadan kana keessatti jijjiirama guddaa magaalaan baay'ee bareeddetti tarii Minnesota fakkaachaa jirti amma miira akkamitti dhagaame ganda keefaa wallaallee amma naannoon suni baay'een isaa diigameera waan ta'eef yaa naannoon amma kana Adawaa 00 suni bakkeetti ijaarame suni dur kubbaatti taphachaa guddanne atillee taphatte achitti bakka sana yaa dirree sanarratti yaa baayiskilii achitti baradhe amma garuu yeroo dhufu suuraan Adawaa naannoo Adawaa ture suni kan ijoolleen suuqii laatan ofiin barbaadee guyyaa sana barbaadee ture garuu argachuu hin dandeenye. Humna uffattee waan jettuuf haa mul'atu. Yaa achi. Duubastis akkuma argitu haala bareedaatiin tolfamee jira. Miira gaarii sitti dhaga'ame. Finfinnee walumaa galatti jijjiiramni magaalaa kana keessa jiru miira akkamii sitti dhaga'ame? Ani amma karaa isaa hin beeku beektaa akka dur amma anu nin deemaa ture baay'een deema. Ganda fa'aa akkas nin beeka amma garuu essa deemee bakkee deemuun beeku essa karaa hin beeku fooqii xixiqqoo dur guddaa ka ture santu dheeraan kun liqimseetuma indee maal xiqqoo akkas xiqqoo ture jetta yeroo argitu so yeroo baay'ee konfistii godha so Finfinneen baay'ee jijjiiramteerti guddina guddaatu argama jira fooqii babbariidatti argaa jira galgala kanaan hiriyoota kee ijoollummaa argatte ijoollee waliin guddadhe argee isaan wajjinis yeroo gaarii dabarsaa jira hangi tokko ni jiru hangi tokko immoo hin jirani garuu gandi koo garuu baay'ee hin jijjiiramne achuma jira jijjiiramni isaan bira hin geenye jechuudha ganaadha gadi waa jiraatti siqaa jira xiqqoo egaa amantii magarsaa jedha Facebook keerraasi nutis jalqaba gaafati seentu amantii magarsaa jennee simanne yeroo darbes simannaa xiqqoo nuti gama Facebook siiftasis irratti maali ilma baalataa jettu abbaalataa Admaasuu Biraanuuti gurbaanni kun immoo amantii magarsaati amantiin kan magarsaati immoo kan Admaasuuti yaa officially kama maqaan kiyya amantii Admaasuu Birahaanuu Magarsaati anga guutuu isaa jechuudha amantii Admaasuu Birahaanuu Magarsaa so maqaa achitti citizenii yeroo guutuu sana maqaa jijjiiruu barbaadda jennaani abbaa koo dura hayyamsiseen ture akkamii akkas gochuu fi maal si hojjaa jenna yoo barbaadde hunduma isaa jijjiiruu Abbaalataa koomediyaanii waan ta'eef bakka haasaadhuma guyyaa irrattis koomediidha jechuudha. Yaa haasaan isaa yeroo hundumaa yeroo sitti haasa'u bakka waanuma fanii wayii tokko itti achi tolee jedheetini amantii Admaasuu Magarsaadha. Amma biyya Ameerikaatti maqaa yeroo yaamamu laastineemii keetiin maqaa akaakayyuutiin yaamamu. Akaakayyuutiin waamamta waan ta'eef. Amma amantii Admaasuu Magarsaadha. Inni miidil neemiin kiyya Admaasuudha.
garuu last name kiyyatu Biraanuu sana xiqqoo hanga inni ifutti achi jijjireetii Magarsaa siin fidee kan bakka adma Biraanuu fi Magarsaa wal jala jijjiiree malee wanta haaraa waan itti godhe maqaa Oromoo waan filatteef sabboonummaa as jechuudha. Egaa artist Admaasuu Biraanuu yookiin Abbaalata artistii baay'ee jaallatamaa beekamaa dhugaa dubbachuudhaaf aartii Oromoo keessattis immoo bakka bu'aa nama hin qabne namoonni baay'een hamma isaa hojjechuu miti waan inni yaadayyuu hojjechuu namni hin dandeenye hanga guyyaa har'aatti nama bakka bu'aa dhabee ofii isaatii hojjetee jiraatee saba kanaafis aartii guddoo bakka buusee darbee inni yeroo ammaa kana lubbuudhaan hin jiru waaqni boolla isaa bookaan haguutu ilma Admaasuu Biraanuu ilma Abbaalata ta'uu keetti miira akkamitti dhaga'ama? Baay'een itti boona. Baay'een itti boona. Abbaan kee kaa sabboonummaan sunis kaa tokko isa achirraa dhufee kiyyase malee ijoollee Finfinnee hin beektamire. So inni immoo kaa isaa jedhamu akka jedhee ibsuu hin danda'u. Baay'ee itti boona. Baay'ee ittiin gammada hojii isaa irratti. Hojii Admaasuu dandeettii Admaasuu yookiin Abbaalata qalbii ijoollummaatiinis ta'u bara durii yeroo namni dinqisiifatus ofii keetis teessee ilaaltettee waan ta'eef yeroo ammaa kanas immoo aartiiwwan Oromoos haa ta'u afaan biraatiin hojjetaman baay'ee isaanii yeroo wal bira qabdee ilaaltu dandeettii isaa akkamittiin ibsita akka ilmaatti akka nama hojii isaa beekutti. Dandeettii isaa akkasii warra aartii beeku yoo haasa'anii gaariidha garuu isaanis yeroo haasa'anii fa'aa akka dhageetti garuu Admaasuun dandeettii ajaa'ibaa qaba. Waan barbaade ta'ee hojjechuu danda'a. Jaarsa nama waan barbaade hojjechuu kaamadii duwwaa otoo hin ta'in tiyaatiris waanuma fiilmii fa'aa jirame suna koomedii kan hin taane fa'aa waan inni hojjechuu hin dandeenye jira jedhee yaadu gaba qoteedha. Dandeettii guddaa qaba. Eenyu wajjin kompeer gochuu hin danda'an. Nama bakka kamittiyyuu hojjechuu danda'udha. Fit godha eessayyuu. Bakka feetellee yoo galchite inuma baay'ee kan na ajaa'ibani dubartii faayyoo waan dubartii fakkaatu wayii taayitii dubartii hunda nama uffate hojjetu waan hin barbaade yoo jaarsa taate akka jaarsaatti yoo dargaggeessa akka dargaggeessatti bakka hundumaatti diraamaa irrattis haa ta'u mana tiyaatiraa keessattis hojii ajaa'ibsiisaadha kan inni hojjetee darbe. Hojii isaa akkamittiin eegale waan ijoollummaadhaan waan isinitti himee qaba? Hojii isaatiin yeroo eegalu ijoollummaadhaan baadiyyaa keessattuu. Eessatti dhalate? Jara Boojii gara Wallaggaa keessatti. Boojii Birmajii samii yaa. Ijoollummaa isaatiin ani magaalaa jireenyi kuasiin jiraadhu jedheetuma himaa ture. Boojitti baadiyyaa keessatti jechuudha. Baadiyyaa taa'ee? Yaa. Ani magaalaan jiraadha. Yaa. Ani guyyaa sana yeroo dhaga'u baay'ee na ajaa'ibe. Inumaa ijoollee ganda fa'aa kana bakka isaan gamsa. Galgala maatiin warri oollaa ijoollee isaanii fidhatanii himannaa dhufu. Intumaas waan wayii isaan hojjeta bakka rifeensa isaanii adeefaa galcha ijoollee. Na as dhufee gara Finfinnee dhufee yeroo sana wannoon baala addarash yookaan manni mazagaaja hin eegalamne ture. Achi hojii banaa argate maxxanfameetuma argee jedha. Achi seenee leenjii fudhatee warra adiidha leenjii katti kennan yeroo sana haaraa waan ta'eef artistii akkuma mana haaraa waan banamuufi waa articha achitti eegale. Achi keessatti afaan Oromoodhaan sirbaasii shubbisuudhaanis even sirba tokko qaba yoo argite yaa turungoo kan jedhu tokko sirba tokko qaba. Achi sana waan godheetu achi booddee dhaangaan dhufe. Dhaangaan yeroo dhufu I think dhaangaan Admaasuudhaaf waanuma I don't know dandeettii isaa ukkaamamee wayii jiru santu dhooyee jedhe dhaangaatti dhooyee akkasiin hubadhaan. Achi booddee bakka hojii kaan baay'eetti wannoon godhu achi baay'ee sin hojjetu. Dhaangaatti ta'e hojii bakka. Kanaaf guutuutti dhaangaarratti hojiidhuma aartii kan hojjechuutti ce'e jechuudha. Yaa akkasuma. Mana tiyaatirii keessatti ta'u yeroo sana afaan Amaariffaatiin hojjechaa ture? Afaan Amaaraatiin hojjetee tiyaatiroota gurguddaa irratti hirmaateera. Teediroos maal jedhaman. Gara tiyaatirii 20 something
irratti hojjeteera. Egaa tiyaatirii afaan Amaaraa keessatti yeroo jalqabaatiif hojjechaa ture sana keessa carraa taatoo isa jalqabaa ta'e argachuu hojjechuun arganne ture taatoo lammaffaa ta'e akkuma ati taa'iitii namni biraa hojjetu yoo namni sun hafe immoo atiin hojjetta jedhamee fa'aa hojjechaa ture. Mee mudannoo addaa qabaa jedhanii mudannoo sana mee nutti himtaa daawwattoonnis akka dhaga'aniif. Yaa amma kubbaa irratti beenchiin jiraami. Tiyaatirii keessattis beenchiin jira eeggata. Tiyaatirii keessatti immoo double casting kan jedhamutu jira. Inni admaasutti fi double casting kenname. Achirratti double casting yeroo kennamu fi deemeetii tikeeta naa kennaa tola nama gashaa hiriyaa affeeruu fi jennaan hin didanii waan akkasiin jiru deemii jennaan okay jedhe nan kennitan nama tiyaatira hojjetuuf tikeetii bilisaatu kennama. Yoo hin hojjenne double casting yoo taate illee siif hin kennamu. Siif hin kennamu. Achi admaasuun deemee gaafate hin beekaasi bara. Achi hin didanii lakkinaa kennaa jedhee irra deddeebi'ee gaafannaa didanii. Tikeetii lakkinaa kennaa. Achi deemee jimaata namicha aktarii meen aktarii sana deemee har'a baay'ee na dabbareera mee kottuu akka difaaniitti waa wannoo gona jedhee mana dhugaatii keessaa namicha mana araqee. Namicha isa bakka admaasuu hojjetu. Ajajjuu isaatiin immoo itti himeera. Ka ajajamtu sana irratti anaaf bishaan qiciisaa fa'aa araqee qicii jedhee jechuudha. Achi admaasuun hin dhugaa innis hin dhugaa. Admaasuun garuu ka dhugu bishaani. Bishaan dhugan. Namichi garuu araqee dhuga. Immachaa'ee carqi ta'e. Namichi. Baateetuma carqi taanaan baadheetuma gashee jedhe. Manatti galchee. Ama guyyaatti aanu ka Saatardee mire. Ama yeroo deemu namichi akkuma carqi ta'eetuma rafee jira. Deemee kaasee nyaachisee ammas deemee immoo maal shoon beshoomoo maal jedhama kan akkas jedhee isa dhugsisee jechuudha. Ammas dabalata araqee dhugsise guyyaa lammaffaas. Achi Sandee dhufee Sandee tiyaatiriin eegaluudhaaf yeroo jedhu sa'a afuritti seenuu qabda. Sa'a afur arlii tiyaatirichi sa'a 8 eegala. Na eegan namichi dhufu. Namichi inni araqee dhuge. Meen aktaricha eega. Achi eegan dadhabnaani mana isaa deemanii mana rasaa yeroo deeman namichi hin jiru. Inni machaa'e. Ama admaasuun macheeffate. Ama admaasuun waan hojjete waan beekuufi iskiriptii sana baasee dubbisaa jira. Hoteela keessa taa'ee. Silaa namichi carqii ta'e. Anatti fufee hojjeta jedhe. Warra affeeras achitti eegaa jedheera. Achi taa'eetuma hoteela jira. Hoteela xiqqoo jirti. Achitti nyaatu. Inni beeku bakka inni oolus hundumtu isaa balbe. Achi taa'een hanga isaan dhufan hin jiru barbaaddeetu malee sarvisii yeroo tokko jirti isheedhaan dhufanii. Inni taa'eeti yeroo sana hanga isaan dhufanitti iskiriptii isaa dubbisaa jira. Qeesha bichaa jira. Already isa sana macheeffateera anatu hojjeta jedhee. Achi deemanii kottu jedhanii maal jennaan wantoon akkas ta'eera. Okay amma tikeeta koonaa kennaa jedhee. Meeqa shanan isaa fudhatee deemee warra achitti isaan affeerettis laman sanatti kenne sadan isaa gurguree kaaraqee hanga tokko deebise jedhe. Achi tiyaatirii sana achumaan itti fudhate. Kanaaf inni fudhatee hafee tiyaatira namichi machaa'ee. Naa mudannoo akkasii fa'aa qaba. Ajaa'ib. Abjuu isaa bira ga'uudhaaf nama isa wajjiniin hojjetu hunda macheeffate. Isaatti hojjechuu jalqabe jechuudha. Egaa viidiyoo kanarratti gaafa si arginu atis ijoollummaadhaan aartii kanarratti waan hirmaachaa turte wayii fakkaata. Aartii kana hojjechaa turte jechuudha amantiin akkam ture? Aartiilee nuti jennee garuu aartistii ta'uudhaaf otoo hin ta'in yeroo sana dhaangaa yeroo hojjetan daa'ima fa'aa yeroo dhaban fa'aa yeroo tokko tokko naamu. Kan caaltuutu jira rabbi raamataa godhufee lubbuudhaan jirtu ishee ture ishee wannoo gaatee ishee wajjin illee hojjedheetiin jira. Akka nama jaartii taateetu hojjetti. Daa'ima yoo gootee daa'ima taatee hojjetti. Waan barbaadde baay'ee dandeettii guddaa nama qabu turte. Durseetti manitti yaadata caaltuun kanaan dura aartii Oromoo keessatti nama baay'ee gahee guddaa qabdu turte. Egaa isheen nama lubbuudhaan hin jirtu. Dafteetuma deemtee malee baay'ee. Na yeroo sana ijoo daa'ima fa'aa yeroo dhaban na yaamu.
Sunday meeting hojjedheera hanga drama comedy afurshan akkas egaa hojii aartii kan biraatiin immoo atamma aartii kan drama kanas yayyaalteetta garuu hojiiwwan kana gaafa argu hojii baay'eensaa hojii aartii paintii yookiin harkaanis fakkii kaasaa turte. Sila otoo biyya kana faa jiraatte gara fakkii kaasutti ceeta turte akkam ture? biyya kana yeroon jiru high school fixuudhaaf wanno godhe university 4 kilo ture yeroo sana I think ammas achumaan se'a achi seenuudhaaf baay'ee tattaafachaatiin ture. Artiidhaan artiidhaan paintingii ka like ana grade afurimo kutaa afurimo akkas yeroon baradhuudha kan hin eegale. Yeroo sana jalqabdee hojjettee artiiwwan kee baay'een isaanii baay'ee babbareedu. Galatoomii. Miira ijoollummaatti waan hojjetame fakkaatu. Erga guddadheefaatu wannoodha garuu irra caalaa amma kolleejii yeroon baradhu akka academic class wayii fudhadheetiin ture. Achitti paintii godhe hanga tokko isaa. Amma itti fuftee kan hojjetta hojii aartii kana waan. Inta waka anaaf hin taane because biyya alaan kun ko akka yeroo tokko waan itti baratteetti itti fuftuutu jira. Wannoodha garuu achitti immoo compete gochuun xiqqoo ulfaataadha. Isaan hojii laaleetiin ture barsiistuu kiyyaanis baay'ee push na gotee turte. Garuu waan compete gochuu sana waan ta'eet man dhiise. Otoo biyya kana jiraatte diraamaa fa'aa waan hojjetteetti fuftuu sitti fakkaatu ture abbaa lataa wajjin. Yeroon akkuma duratti sitti hime sana ijoollee fa'aa yeroo dhaban faana hojjedhaa malee baay'ee fedhii guddaa qabdu jechuudha. Egaa fiilmii ka argitu sana kan qaanqee wannoo agartuu barraaqaa keeroon fa'aa keeriyaat fa'aa wajjin. Keeriyaat fa'aa. Isa achirratti hojjedheetiin jira. Yeroo ka arana feedbackiin isaa bareedaa ture. Diraamaawwan kun mana barumsaatti hojjechaa turte moo daa'imman wajjin natti deessee jirtu? Innis moo'ii tokko. Inni sunis ijoollee wajjin qabalee ka wannoodhaan hojjechaa turre. Achittis immoo afaan Oromoodhaan sirbaa ture. Afaan Oromoo namni sirbuu dhabamnaani. Afaan Oromoonis qabalee keessatti qabalee keessatti yeroo nu godhan Katigriffaan jira, Guraageeffaan jira, afaan Amaaraa fa'aa jira. Inni afaan Oromoon hin jiru. Ani immoo achi keessatti diraamaan hojjedha. Ansi yeroo laalu afaan Oromoon hin danda'ame. Afaan Oromoon jiru jennaan hin jiru naan ja'an. Qaama kan jira miira. Ka'eetumaan ani ni sirbaan jedha. Haafuun qabu. Achi sirbee maazariidhaan itti hime. Sirba akkamiin jette. Bolee abba bolee sirbuun jedhee jette. Shubbisa isaa hunda isheetu na agarsiise dhugaa. Shubbisa isaa hunda na agarsiiste achi bolee abba bolee jedhee. Bolee abba bolee. Bolee abba bolee. Bolee abba bolee. Bolee masa asis waas. Bolee naan jedha gaddolee gandaa na deemsisu karaa. Bareetti adumo wannan sirbi yaa shirri boleerraa jedha. Shararri tola. Maal mujaan kun boleerraa deebi'uu dide. Awas bareedaa ture. Yaadannoo bareedaa ture. Egaan amantiin waa'ee abbaa lataa abbaan kee baay'ee abbaa gaarii abbaa cimaadha waan ta'eef waa'ee isaas haasofne garuu suuraa kana immoo gaafa argu kan haadha kee natti fakkaata. Mee waa'ee haadha kee maatii gama haadha keetiin jiran muraasa immoo nutti himi. Harmeen koo ijoollummaadhaan gara Finfinnee dhufte. Egaa ijoollummaadhaanidha. I think Admaas wajjinis kan wal arganii wantoota ta'e. Haati koo jabduu sabboontuu mana keessatti isheetu nu guddise. Ijoolleen hundumti keenya ijoolleen ishee hundumti keenya afaan Oromoo kan nu barsiises isheedha jechuu dandeessa. Yeroo akkuma sitti mee gandi keenya Birbirsa Gooroodha. Iskuulas manni barumsa yeroo cufamu ja'a lama fa'a. Ijoolleen asii oltee gaarii miti jetteetuma salaalee deemna. Salaalee haati kee? Salaalee Gabra Gurraachaa gara Kuyyuu jedhama. Achidha. Najjee lama fa'a achi turra. Ganna salaalee. Ganna salaalee turre. Achi immoo asitti dhufna gara manni barumsa yeroo godhamuna. Oromeeffaas achuma I think sunis jira akka barruu kan nu godhe.
ati kanaaf warra salaalee achitti gaa sirba salaalees maalis waan hundumaa aadaa bartee guddatte jechuudha achitti. Jela maadhaa garuu baay'ee sonnos. Garuu waggaadhaan deemte turte miti? Waggaadhaan hanga yeroo muraasaadhaaf akkas deemaa turre achi booddee hundumtuu gara Finfinnee dhufanii akkoon koos achi hundumti keenya asuma Finfinneetti jiraachaa ture. Suuraa itti aanee jiru kanarraa immoo kan haadha kee ati jirta ijoolleen lama kan biraa jiru ishee tokko waan beekuun nutti fakkaata. Kanaan dura keessummaa gammadaa shoos waan turte annee natti fakkaata yoon dogoggoruu qabaate annee wajjin walitti dhufeenyi keessan maali maatii keessanii ta'uu ishee hanga ta'e nutti himtee turte yeroo duraa tokko. Yaa anneen akkuma argitu suuraa irratti tartiibaan jira ijoollee harmee kooti harmeedhaan tokko annee wajjin hangafa kooti. Anneen hangafa keeti. Anneen hangafa kooti achas yaa achi anatu jira achi leensaatu jira kadhuma immoo daraartuutu jira jechuudha haadhaan harmee kootiin haadhaan tokko jechuudha annee wajjin annee nama. Suuraan kunis immoo gaafan arginu abbaa lataa wajjin kan dhaabbattee jirtu kuni anneedha jedhanii. Suuraa koo kana baala Facebookii koo kana sirriitti ilaalaa Facebookii. Anneen yeroo sana diraamaas wajjin hojjechuu eegaltee turte miti abbaa lataa wajjin. Dhaangaadha. Dhaangaan yeroo eegalan sana Firiyoot Holumaa, Rahel Girmaa and eenyu Makbib Shawaa eenyu amma Kanaadaa jira mucaan tokko annee isaantu eegalee ture yeroo sana ijoollee yeroo isaan kun wannoo reediyoo keessatti hojjechaa turani. Innaa kun I think yoon dogoggoruu baadhee yeroo dhaangaan kan jalqabaa yeroo ayyaana wayiidhaaf yeroo hojjetan ETV studio gubbaarra banaadha. Achitti kan kaanidha. Yeroo sana suuraan bareedan suuraan akkasii baay'een jaaladha baay'ee natti tola suuraa akkaniimoo. Kan biraan maatii keessan wajjin kan biraan immoo abbaa lataa wajjiniin akka kanatti sin obboloota sadii taatanii mul'achaa jirtu. Mee suuraa isa kana maal? Kana gara Ameerikaa deemuudhaaf yeroo jedhu natti fakkaate waan dogoggoruu baadhee suni otoo hin deemin jechuudha. Otoo hin deemin firoomeedhaa xiqqooni isheetti aantummoo haadha manaa isaati Tsahaay. Yaa kan haati haadha achimmoo ana kan dhumarratti jirtummoo waan daraartuu jedhamti isheenis kanuma Admaasuti. Obboloota meeqa qabda walumaa galatti? Walii galatti bolaa afuriin qaba. Obbolashan tokko ni jira. Yeroo Admaasu aanarraa hangafa jechuudha. Gazaan jedhama amantii leensaa daraartuu Firoomee. Firoomiin ishee xiqqoodha. Ka Admaasuuti isaan kun kaakaa annee dabalatee immoo jaha. Anneedhaan immoo karaa dhaqee immoo tokko qabda jaasaatu jechuudha. Suuraan kanarratti gaafa mul'atanii atii fi Admaasuu Birhaanuu abbaa lataa guutuutti wal fakkaatu. Obbolaafa fakkaatu turtanii maali yoon kaatan kanasituu biyya kanaan deemin jechuudha. Yaa biyya kana otoo hin deemin suuraa kana kaane istuudiyootti. Manuma footoo dhattanii kan. Manuma footoo deemin suuraa hin jaalatu. Yaadannoodhaaf isumatu suuraa kaanee deemtu jedhanii deemna jedhee deemtu jedhee suuraa kana kaanee. Yaa namni baay'ee yeroo laalu bakka obboleessa keetiif akka jedhutu jira. Baay'ee wal fakkaatu dhugaa. Baay'ee amma namni yeroo na laalu keessan. Amma immoo atis xiqqoo erga furdatte guutummaatti abbaa lataa fakkaachaa jirta. Nama rifachiisa gaafa si arganii waanuma guutuutti abbaa lataa fakkaata. Egaa erga I think inni kun immoo erga Ameerikaatii deebitee natti fakkaata. Vakeeshinii baatan haa ta'u wajjiniin nyaattu wajjiniin wookii baatu maal ture suuraawwan warri kun immoo maal ture? Inni ganna 8 dura yeroon dhufudha isuma yaadeeti. Erga Ameerikaa deemtee deebitee yaa na haati mucaa kiyyatu surprise na godhe tikeeta bite saachitti abbaa kiyya hanga akka yaade waan beektuufi akka saadaan onna gotee dhufe Hawaasa Shaashamannee akkas waliin xiqqoo. Kan gaarii dabarsee yeroo bashannanaa turtan jechuudha. Erga deebitee dhuftee maal siin jechaa turan yeroo sana aartii irratti hirmaachaa jiru waan tureef?
waa'ee aartii sanatti ma isas baay'ees wannan godhu nin beeka waan hin laaluu fi hojii isaa bilbilaanis yeroo hundumaa walii bilbilaa waan hin arguu fi wannan godhu garuu is busy dha taa'uun jaalatu hojjechuu barbaada yeroo galgala ofaa ni aara maaliif aartiin jennaan yeroo galgala jaaladhu naan jedhe hojjechuu maan barbaada naan jedhe dhugaama aareetuma natti dubbata yeroo kun kan oomaa rabbitaatis hin dadhabdaa boqochuu qabdaa bariin jedhaani Yami ko hin jaaladhu jedha hojjechuu maan barbaada fa'aa jedha hojii isaa baay'ee jaalata baay'ee kabajaas. Egaa abbaallata namoota aartii Oromoo kana keessatti bakka guddaa qabanii fi koomedii Oromoo, diraamaa Oromoo, fiilmii Oromoo keessatti bakka abbaallata dhibame sin jiru. Poolisiin qabnaan dhiistee baate. Gurmeessaa kan jedhan hiriyaan kun jira isa bira dhaqee ta'e gurmeessa maqaan kun harkaa badee maal naa wayya jenna. Wayya adamaasuu jedhe dhiisi kan jedhe amma argadheera. Wayya adamaasuu jennaan sana naa galee dhufee tambaayuu. Akkuma mi'eessituutti bakka hundumatti jiru isaan jiru taanaan immoo namis ilaaluudhaaf fedhii guddaa argata. Egaa birrii baay'ee hojjechaa turan jechuun hin danda'amu. Jireenyi aartistii bara durii sana bara dukkanaa sana keessa taa'anii aartii Oromoo hojjechaa ofii isaaniitii ijoollee isaanii akkamittiin jiraachisaa turanii jireenya akkamii dabarsaa turan. Yaa jireenyi isaa ka duraan akkuma sitti meetti mana mazzagaajatti ka hojii mootummaa qaba. Kun wannoodha akkuma wanno lamaffaa ta'eeti mindaa qaba kan mootummaarraa argatu garuu immoo ijoollee shan akkasitti immoo wanno gochuun baay'ee ulfaataadha. Guddisuun hin ulfaatu. Yaa aartiin Oromoo akkuma beektudha. Aartii Oromoo hojjettee jireenya kee sana oofuudhaan bara sanatti baay'ee rakkisaadha. Xiqqeeffattee aadaa koo afaan koo guddisa jettee yoo hojjettee malee jechuudha. Na sanarratti yeroo isaa wanno ka godhe. Isinoo maatiin maal jettu turtanii waan biraa hojjettee fa'aa maallaqa fidii aartiin Oromoo kun baay'ee jireenya keenya gaarii jiraachisaa jiru jedhanii dhiibbaan maatii irra ture moo gargaaraa ture? Namni sanatti dhaabii kana kabiraa fidi immoo kan namni yaadu sanas hin jiru because waan hojjetamu sana waan argaa jirruuf sun hin jiru haati manaan isaas ka yeroo sana haadha firoomii wajjin ture. Na baay'ee gammachuudhaan jiraachaa turanii izo saaphi mootu kan hojjummaa sanis mindaa qaba ajiraatis so sanaaf wanno gaadha xiqqoo kan rakkisu aartistoota kaaniif laakwarra naannoo adda addaarraa dhufanii finfinnee mana kiraa mana faanqaa isaan baay'ee safar godhaniiru baay'ee rakkataa ture. Suuraa kanarratti gaafa arginu suuraa aartistoota hiriyoota isaa baay'eetu asirratti mul'ata. I think Taaddasee Cuqqee Salamuun Dannaqaa, Geetaachoo Hayilamaariyaam, Abbaalataa kaan kaanis jiru. Suuraa kana yoom ka'an laata? Yaadatta waa'ee suuraa kana hiriyoota akkamii immoo walii turani jarri kun? Admaasuu fi bakkee kanaan hin beeku. I think dhaangaa sagantaa wayii deemaniiti. Yeroo baay'ee yeroo ayyaana faati akkasitti aartistoonnis kan wal argan wallistoonni jechuudha. Kun akkuma argitu Salamoontu jira, achi wannootu jira, Geetaachoo Hayilamaariyaamtu jira. Geetaachoon kan Abbaalataa gubbaarra dargaggeessa ture. Dargaggeessa. Yeroo akkasii faana fakkaata yeroo kan wal argani. Taaddasee Cuqqee fi Admaasuun immoo baay'ee walitti siqu. Hojiin isaanis bakka wal dhabanii maal jettee yeroo yaaddu the next day ta'anii wal maan immoo buna yeroo dhugamu argita. Hiriyoota garaa baay'ee wal jaallatan ture. Baay'ee wal barbaadu si I think Taaddasan yeroo sana raas tiyaatirii hojjechaa ture kan yoon dogoggoru baadhe. So baay'ee wal barbaadu baay'ee wal argu yeroo wannoottis amma sagantaadhaaf dhaangaa sagantaadhaaf yeroo gara naannoo biraa akkasii fa'aa yeroo deeman ayyaana fi kiriyaatu natti kaunda sani kafaleti ka hotela Taaddasee Admaasuu kanan beeku jedhe. Walummaa toluudhaaf. Yaa
kanan beeku jedhee ka warra kaan kafalee admaasuun gadi ba'ee bakka nama wajjin innis taaddasanis admaasuunis yeroo wannoo maallaqatti kennamu ka artistoota kafalee yeroo jedhamu kafalee taaddasadhaan kanan beeku jedha kun miseensa keenya እና baay'ee walitti qoosu zaarfanii baay'ee walitti siqus gandi isaanii immoo naannuma tokko ture yeroo sana I think gara naannoo Gullallee kana ture taaddasan yaa na walitti argu baay'ee walitti siqu yaa artistoota gurguddoo aartii Oromoo keessatti dhabneedha egaa Admaasuu yookiin Abbaalataa artist Xilaawun Gassasee waliinis immoo hariiroo jabaa qabu turanii suuraa kanarraa gaafa arginu egaa nama hiriyummaatti illee amanuu nama hiriyoota isaa baay'ee jaallatu nama baay'ee wannaa jiru dhangaarratti immoo gaafa arginu suuraa kana maali suuraan kun inni isaan lafa cicciisanii jiran kun Abbaalataa warra ciisee jiru sana keessaa tokko isaa waan inni ta'een hojjetiin hin jiru yaa Abbaalataan hunduma isaa waan barbaade yooti kennite kaaraakterii barbaade kennite hojjeta I think kun mana dhugaatii wayii dhuganii faati kafaloo dinnaanii asraati namicha dheeraa tokko beektaa I think yaa dheeraa isa faa Taaddasa Cuqqeefaatu diraamaa kana hojjetee achi kafaluu dinnaanii asraa dhufee yeroo isaan gara fuufaatu waan akkasii natti fakkaata yaa hojiin Abbaalataa keessa kan namoonni baay'een yaadatanis immoo viidiyoo gabaabaa kana ilaallee walitti hadeebinu. Otunyata. La fade puma kinada fade nesi upachisa. She tofta mesi sibite da sisi by Chanel sisa. Kabina bol sisi kae pole bali da sibasa. Dargagge sarkadu wada. Kabisi sigurgur sisa. Egaa viidiyoon Sugar Daddy kuni viidiyoo baay'ee nama kofalchiisu namni hedduunis ergasiis ammumallee warri TikTok irratti hojjetu kottu nyaattaa waan Abbaalataa sirriitti kan agarsiisudha. Viidiyoo kana akkamitti yaadatta ta'u yeroo sana biyya kana keessa turte moo biyya alaa turteeras? No, asin turre irra sana asin turre biyya alaan ture Sugar kun baay'ee kanaan baay'eetti beekame baay'ee waan nama kofalchiisudha akkuma duraan jettee sana kottu nyaata ka jedhanii sagalee kottu nyaata so yaa sufaya viidiyoon baay'een biraan namni hedduun itti kolfaa turee fi egaa waaqa wajjinis waaqa wajjinis xiqqoo walitti nu buusee viidiyoo abbaa burraa burree jedhu kana dhimma nama bubbee du'aa fi waaqa walitti kompeetee haasa'u sana viidiyoo kana irratti immoo amantiinis nama turee jedhani namni sii ture asirratti yeroo sana by the way ka wannoon kuni VCHR dhaan hojjetame yeroo sana isa guddaa sana CD isa guddaa sana jechuudha yoon dogoggorbaadhe komeedii afaan Oromoo VCHR dhaan ka jalqabaate jedhee waan dogoggorii natti fakkaata kan biraas hin jiru kan maal jechuu dandeenya yaa sanaa fi yeroo sana isaantu Olii Naggaa fi I think Admaasutu direct wannoo ta'e hojjete akkuma argitu ka yeroo sanaan immoo nama ta'etiin hojjete ati nama jechuun yaa nama jechuun akkuma durasitti mee nama faa hojjetu faa yeroo barbaadanii yeroo dhabanii faa sumatti qabanii matti galchu yaa siin kaffalanis waan ta'eef miti niin argadha malee tola birrii kaffala ama kadhangaa sana birrii 20 argatta komeedii tokko hojjetee ijoolleedha iloo mana barumsaadhaaf wayiitti goota buskutu mallee itti ijaarsuun kennu yaa na sun kun achirratti viidiyoon kun baay'ee qaba VCHR'n kun diraamaa baay'ee qaba achirrattis meeqa diraamaa lama moo sadii irra hojjedheera isa wajjin jechuudha kaani waan sanduuqa reeffaa kun akkam jirtu fayyaa keessanii akkam jirtu nagaa jirtu akkam sanduuqa cimaa naa barbaade nama guddaatu du'e
saanduqa rirbinyaanne kan akka birbirsaa ejersa daaktiraa kana nama guddaadha maaliin wallaatu ati obbo Jaallataa Garaasaa Gira? maali wallaatu obbo Jaallataa Garaasaa kan jennu nama guddaadha. Isin waan sinii fitan buna shaayii sinii godhu amma qabuudhaa qaba. Reefa lafa kaayatanii akkamitti buna shaayii jedha. Ebba kan hin qabne waan ebba hin qabne tokko saanduqa ebba oliitu gaa akkasitti. Gaafa viidiyoo kanas arginu walitti dhufeenyi olii fi abbaa lataa gaafa arginu olii wajjinis baay'ee hiriyummaa cimaa qabu turanii dhugaa dubbachuudhaaf yeroo sana aartii Oromoo keessatti jarri kun lameen bakka olaanaa qabu walirraa tolu waliin miidhagu yeroo hojjetan yeroo deeman yeroo waliin dubbatan abbaa filma yeroo ta'an yeroo wal qoccolan baay'ee bareeda ture. Ergasii olii argitee beektaa maal jedha waa'ee abbaa lataa miidiyaa irratti dhageetiin ture interview isaa tokko erga inni wannoo ta'e booddee baay'ee waan itti akka itti dhaga'amee fi wannoo gochuu hin dandeenyedha akka jedhe olii wajjin immoo akkuma obbolaatis jechuu dandeenya hiriyaatti yeroo kaanis wal arguus yaa akkuma Taaddasa Cuqqee Kuduratti sitti hime sanas yeroo tokko wannoo godhu bakka adda baanii wal lolanii yeroo jettu deebi'anii hojii fa'aa hojjetu waliin wannoo godhu yaa in generally kan oliina gaafa otoo ta'in warri dhaangaan suni ijoolleen suni tuutumti dhaangaan suni baay'ee wal jaalatu baay'ee wal wannoo godhu xiiqis qabu waan oromummaa kanarratti xiqqeeffatanii hojjetu miilaan faa yeroo deemanii faatu jira baasiidhaan faa yeroo deemanii faatu jira servisiin guutee hin jiru faa yeroo jedhamanii jechuudha warri kaan maallaqa akka qabu wal gargaaree baasiidhaanis waa hedduu dhugaa baay'een isaanii jaaladha baay'ee kabajaa fi wannoon qaba isaanii. Abbaan lataa mana keessattuu inuma qoosu jechuun baay'een qosaasi sireesiidhaas amma barumsa irratti mana wannoorraa amma iskoola mana barumsaa irraa yeroo bahu hin dhufaa na qayyabachiisaa hin deemaa gara mana isaatti kophaa waan jiran fagos miti gadaam safar xaaliyaan safaridha so achuma waan ta'eef baay'ee na qayyabachiisaa tureesse sireesiidhaas akkuma hojii qoosaan maatii keessatti faa qoosee ati hin daganne faa jira qoosaa baay'ee qooseera kan donna kamin sitti yeroo tokko haadha kootiif yeroo adda ba'an sana isaan salaalee jiru ijoolleen anarraa xixiqqoo obboloonni koo jechuudha leensaa fi daraartuu fi leensaatiin annaa fi anneen magaalaa jirraas jira then maatiin yeroo wannoo kabaju maatiin obbolaa mana aadaa kootti kabaju ayyaana kopaasaa yeroo Daadota kee fi haati kee waliin kabaju. waliin kabajaa turani na maatiin wannoo ayyaana faa jiranii tuma qawwisanii tuma kabajaa jiru advaasuun kana laalee baay'ee wannoo ta'e addas baaniiru waan yeroo jalqabaati ka reefuma jechuudha achi bilbilee salaalee irraa hin bilbilaa leensaan harreen ishee dha'ee hospitaala jiru achi itti himamnaan maatiin keetuma gara salaalee kabajuu dhiisanii achi yeroo deemanii leensaan taphachaa jirti achi bilbilli siin jiru waan itti mirkaneeffatan admaasutu akkasuma godhe jedha ani kophaa koo akkasitti wantoon taasisaan achi ayyaana kabajuu jedhu akka isaan ayyaana gammadaniin kabaju sanaan akkas godhe balaan wajjin immoo yeroo baay'ee bakka boksanyoo keekii faa kana gogaadha jedhee faanatti kennaan immoo gogaadha jedhee anyeran godhas boksanyoo keekii yeroo admaasuun yoo sitti aaree yookaan waan ta'e waan hammeenyatti hin qabu beektaa waanuma waa wayii sitti godheetuma sitti kofalchisa malee like amma hammeenyaa waan akkasii wanno isaa qoosama fakkaatee garuu qoosama wanno sitti kofalchisa bakka akka namni sitti kolfu amma akka wanno malee si miidhuudhaaf waan akkasii nama miidhaa nama qabu even interview kan wanno guyyaa awwaalchasaa faantumaan doyee beektaa miidhillee hammeenyaan qabu jedhe waanuma wayii godheetuma sitti kofalchisu malee baay'ee nama taphatudha nama godhe egaa artistii kabajamaa guddaa kana egaa
lubbuudhaan nu biraa erga lubbuunsaa dabarte egaa torban lamaan darban kana keessa waggoota 9 guuteera amma waggaa 9 egaa nutis akka carraa ta'ee deemnee keenye egaa lubbuusaa waaqni hamaaru nama guddaadha kan of biraa dhabne uumaa gochuun hin danda'amu waan ta'eef jecha erga egaa inni lubbuudhaan darbe immoo maatiidhaa fi deeggarsi yookiin gargaarsi taasifamee jira maatiin wanti namni deebi'ee yaadate jira maatii kana. No, actually no one kasile injuru just yeruma awwalcha sarratti obbo Dinquu Dayyaas isaantu siidaa sana hojjechiisee fi siidaan nuti arginu kun isaantu hojjechiisee bara gara birrii 200 torbatamne bara sana jechuudha sagal ka jijjiirame miiliyoonaa akkana jechuudha something akkasidha akkasumas immoo mana barumsaa isaatti froomiin akka barattu ijoolleen isaa akka baratanii Rift Valley Hospitaalis illee akka yaalamu yoo barbaadan akka achi deemanii yaalaman tolaan jechuudha. Amma biyya kana keessa kan jiru froomiidhuma miti froomiidha achitti isheenis narsingii achitti barattee Rift Valley sponsor godhanii jechuudha. Scholarship full scholarship itti kennee jechuudha akka baasii malee jechuudha. Kana achi ka hundumti keenya illee achuma biyya alaa waan jirruuf waan asitti waan gargaarsa addaa namni gaafateen. Injiru. Maqaa artist Admaasuu gadi dhaabuudhaaf Abbaalataa Acting Academy mana barumsaa taatummaa Abbaalataa kan jedhu egaa keessummaan keenya torban darbee Leencoo Fiqiruu mana barumsaa kana hiriyaasaa Gammachuu Abrahaamii wajjin dhaabanii jiru. Manni barumsaa kun dhaabbachuu isaatti miira akkamiitu sitti dhaga'ame maqaa abbaa kee itti fufiinsaan immoo dhaabuudhaaf maaltu hojjetamuu qaba jettee yaadda? Akkuma beektu tokko si kan Leencoo wajjin kan wal barsiise yaada isaa akkasii qabu jettee illee kan natti himi Facebookiidhaan yaadatte yeroo dhumas ka wal quba qabaanna achi Leencoo wajjin haasofne akkaataa inni dhufee karaatti dhufeen sun illee wanti kun akka itti fufu waan itti fufu fakkaata because hayyama maatii gaafachuun isaa sun kabajaa kuma duratti sitti Admaasuudhaaf malee anaaf yookaan maatiidhaaf kabajaan sun jechuudha. Sanaan dhufee mallatteessinee fi sanaan hojjetame kun amma baay'ee na gammachiise meellaalaa ka jedhu sana wanti kun eessa gaa ka jedhu sana faalaalaa turre garuu bu'aasaa argee indee yeroo hundumas Facebook irratti wannoo sana eegale so gara fuulduraatti akka uummataattis ta'ee uummatni wajjinis ta'anii yookaan maatiinis waawee isaan bira dhaabbachuun dirqama keenya jedheeti yaada. So gara fuulduraatti waan marabbiin wannoo godhee isaan bira jirreetu manni barumsaa kun akadaamik irraa darbee hanga kolleejii akkamitti akka deemu fa'a yoo rabbi jedhee yoo rabbi nu gargaare akkasitti isaan wajjin. Egaa manni barumsaa kun akkuma ati jette maqaa Abbaalataa sirriitti gadi dhaabee jira. Loogoon isaanii suuraa Abbaalataati. Wanti baay'een ammoo silaa waan gadi bu'aa yoo hojjetanii sittis dhagahamuu danda'a boriftaan maqaa abbaa kootiin waan hin taane hojjetanii jettee sitti dhagahamuu danda'a. Haa ta'u garuu hojii isaan hojjetan hojii baay'ee bal'aadha. Barattoota haala gaariitiin Abbaalataa namoota bakka bu'an leenjisaa jiru baay'ee nama gammachiisa eengaddasii. Ebba barattoota gaariirra turre fiilmii babbareedaa hojjechuudhaaf yaadu isa keessaa Abbaa Malkaa fiilmii bareedaa tokko atis kan irratti hirmaatte. Egaa fuulduratti uummanni keenya uummanni Oromoos
waan danda'uun gargaaruudhaan dhaabbata kanas maatis gargaaree maqaan abbaa lataa immoo dhalooti itti aanu immoo maal akka isaan hojjechaa turan seenaa kan akka inni beekuuf immoo irratti hojjechuu qaba jennee yaanna nutis akka gammadaa shoo irratti kan haqa si affeerreef tokko maqaan abbaa lataa maqaan Admaasuu Birhaanuu dhaabbachuutu irra jiraata. Inni kun lubbuudhaan yoo nu biraa dhabames garuu fuulduratti hojiin inni hojjete dhalootatti darbuutu irra jira. Yaadachuu qabna duubatti deebine yaadannoo isaatii fi atis immoo yeroo kee qaalii yeroo kee boqonnaa biyya kana dhuftee irraa fudhattee nu waliin gammadaa shoo irratti keessumaa waan taateef galatoomii ulfaadhuu kabajaa guddaa siif qabna amantii Admaasuu Birhaanuu Magarsa. Ayyee gammi atillee galatoomii yeroo kee fudhattee na affeeruu keetiif egaa dhimmi itti dhufees kaa waanuma maqaa Admaasuu abbaa lataa waan ta'eef so kunis kaa sanuma har'aa sa'uun keenyaa isa yaadachuudha. Dirqamannoota na kan leencoo faatis kaa rabbii isaan gargaaru ta'uu haga wanno gargaaree walumaanii waan guddaa tokko hojjenna jedheetiin abdadha akka dhengaddaa haamilee guddaa naa kenneera waan itti fufnuufi egaa rabbi nu milkeessu gammee baay'ee guddaa cheers galatoomii egaan kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota gammadaa shoo torban kana akkuma duratti dubbachuudhaaf yaadne abbaa lataa yookiin Admaasuu Birhaanuu Magarsaa yaadannoo gaarii argataniitu jennee abdii guddaa qabna. Sababni isaa ilma isaanii amantii Magarsaa yookiin amantii Admaasuu nu waliin argamuudhaan waa'ee abbaasaa waan muraasa waan hedduudha sila waan dubbatamee dhumuu miti garuu waanuma xiqqoo yaadannoo ta'uu fi danda'u irraa dubbannee jirra. Egaa artistii isin baay'ee jaallattanii fi baay'ee kabajaa turtan waggaa 9 lubbuun darbee egaa dhaloonni itti aanu immoo aartii Oromoo kana fuudhee fuulduratti kan ceessuusu ta'a jennee abdii guutuu irraa qabna. Gammadaa shoo kan torban kana turtii nuti ilma abbaa lataa amantii Admaasuu Birhaanuu Magarsaa waliin taasifne kana fakkaatu ture torban keessummaa biraa qabannee dhiyaachuudhaaf waadaa kan isiniif seennu ta'a. Gammadaa shoo gama YouTube'n warri nu daawwachaa jirtan immoo YouTube keenya subscribe gochuudhaan like gochuudhaan comment gochuudhaan maatii fi miseensa Risaa Miidiyaa akka taatan kabajaa olaanaadhaan sin affeerra nama torbaniin waa taasisu hanga torbanitti nagaatti.